dhukkuba doktariitti nu wal'aanuu hin dandeenye sammuun teenya nu wal'aanuu dandeessi jechuudha. Ogummaa haarii barachuudhaaf waa sadiin kana qabaachuudha qabdi. Harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyyaa bagaa nagaan gara YouTube channel kiyyaa kan dhuftan. Anis isiniif haaree waan ta'eef YouTube kana subscribe gootanii akka jajjabeessan kabajanii isin gaafadha. Wanni arra guyyaa arraa qabadhee isin dhiyaadhee mindset sammuun ilma namaa sun akkamitti akka itti fayyadamnuu fi kutaawwan sammuu ilma namaa kana keessatti faayidaa isaan qabanii fi sammuu keenya fayyadamnee ogummaa haarii waan haarii jireenya keenya akkamitti firraa jijjiiruu akka qabnuudhaa fi faayidaa sammuun teenya ilma namaatiif qabdu kan waliin ilaalu ta'a. Namni YouTube channel kana faaraa taatan akka subscribe na gootan kabajanii isin gaafadha. Akkasumatti illee share gootanii hiriyoota keessan akka waan kana irratti afeertan kabajanii isin gaafadha. Viidiyoon kun viidiyoo akkaan baay'ee isin barbaachiftu waan taateef jecha akka haga xumuraatti dhaggeeffattanis asumaaniin kabajanii isin gaafadha. Let's go. Ana jaarsi komando leenjisaa Miliksa Fudagaati. Oromticha ayyuu kofsus fayyifin aari yoo mujinin kofla goyyoo. Feesiyaa Jaakob ilma abbaan hayyuunaan jaani. Kan nambiin wajjin isin wal barsiisuudhaaf. Adaraa garuu YouTube kana like, subscribe godhuudhaan akka ati eegaltu kabajanii si gaafadha. Arraa waniin qabadhee isin dhiyaadhee waa'ee sammuu ilma namaati. Sammuun ilma namaa maayindiin ilma namaatun mee sammuu teenya tana bakka lama gurguddootti haa qoonnee haa laallu. Sammuun teenya tun uumamaan sooftiweera lama gurguddaa of keessaa qabdi. Sooftiweerri lamaan gurguddaan kun kan ijaan hin mul'anne kan garuu saayinsistoonni consent mind fi subconscious mind jettee bakka lamatti adda qooddu sani. Arraa faayidaawwan kutaawwan kanaatii fi akka faayidaawwan inni nuu kennu maali jennee takka takkatti keessa gabbuunee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti sammuu teenya tana bakka lama giseedhaaniif qoonnu subconscious mind fi consent mind jenneeti sooftiweera sammuu keenyaa kana bakka lama gurguddatti addaan qoonna. Sammuu keenya bakka lamaan gurguddoo kana giseedhaaniif addaan qoonnee booda faayidaawwan isaaniitis kan waliin ilaallu ta'a. Sammuu teenya subconscious mind kan jedhu sammuu keenya dhokotaa kan nuti ijaan arguu hin dandeenye. Consent mind ammoo sammuu keenya kan ammatti itti waanaa xiinxalu jirtu, kan amma itti hordofu jirtu, kan giseedhaaniif namni tokko si dubbatee nama kanaaf deebisaa kanuudhaaf ittiif qopheessitu. Akkasumatti illee kan guyyaadhaan jireenya kan kee kana aktiif gootee waan takka takka laalaa hubachaa deebisaa waan saniif qopheessaa sammuun ati itti fayyadamtu sammuu teenyaa sammuu consent mindii tan jennuun sanii jechuudha. Sammuun amma itti ilaalaa jirtu tun tan akkasumatti illee waan takka takka itti ilaaltee namni gisa waasi gaafate deebisaa nama saniif itti ilaaltu. Akkasumatti illee waan takka takka kan ittiin hordoftu sammuu keenya sammuu consent mindii jennaani jechuudha. Sammuun keenya consent mindii kanatti akkanatti waan takka of argaa of beekaa waan ta'e addunyaa kana irratti hojjettu akkasumatti wanni ati beekumsaan waan takka hojjettu jireenya kan kee kana guutuu keessaa parsantii 10 qofa kan control si godhee qabu. Parsantiin hafan ammoo oduu atiin hubatiin hubannoo keetiin ala kan hojjetamudha jechuudha. Kun xiqqoo akka humna keetii olitti si ajaa'ibsiisu nani naman. Eeyyeen wanni ati addunyaa kanarra gootuu fi wanni ati addunyaa kanarra raawwattu irra guddaan hubannoo kan keetiin ala kan ati raawwachaa jirtu. Waan kana ammoo kan control si godhee jiru subconscious mind kan jennu sanii jechuudha. Kutaa sammuu keenyaa kan dhokotaa sani. Okay, faayidaa isaanii ilaalla. Consent minding kan jennuun kuni consent minding kun wantoota tokko tokko kan amma nuti agarru kan akka nuti waan saniif deebisaa kannu ammas waan jireenya kana keessa waan haarii ittiin hubannu waan haarii ittiin laallu waan alaalle sana nama saniif deebisaa itti kaninu kan waan agarre kan aktiif taanee waan san ittiin laallu jechuudha. Kun faayidaa isiiti. Faayidaa consent minding keenya nu kan guyyaarratti waan haarii arguu barbaadi, waan haarii focus godhuu barbaadi. Daqiiqatti sekonditti sammuun teenya consent minding kun waan haariitti focus godhuu fi waan haarii daawwachuu, waan haarii irratti aktiif ta'uu, waan haarii irratti focus godhuudha barbaadi sammuun teenya tun. Yaada tokko irratti yookaan ammoo waan tokko irratti asaabii tokko irratti gad dhaabbachuu hin barbaadu. Waan tokkoon biisiif godhuu hin barbaadu. Waan kana yeroo muraasaaf sekondii muraasaaf yaaddee karaa biraatti tarkaanfachuu yaala. Kana ilmi namaa guyyaatti jechoonnummaan inni guyyaa kana fayyadamu xiqqaatee jechoota 70 ilmi namaa tokko guyyatti kan itti fayyadamu. Guyyatti jechoota 70 kana fayyadamuudhaaf consent mindii keenya waan fayyadamnuuf jecha jechoota kana itti fayyadamtee karaa biraa tokkotti itti fayyadamtee karaa biraa tokkotti malee sammuun teenya consent mindiin kun waan tokko irratti
focus godhee waan tokkorra gad dhaabbachuu hin barbaadu. Dafee gara waan biraatitti waan haaree biraatitti barachuudhaaf hafiiguu jechuu. Kanaaf nu fayyada inni kun sammuu keenya immoo kan barsantii 90 qaama keenya control godhee nu qabu sammuu keenya kutaa subconscious mind sammuu keenya kan dhokotaa kan jennu sani. Egaa sammuu keenya kan conscious mind kun sammuu keenya dhokotaa kun faayidaan isaa maali? Jireenya nuti nu kan ilma namaa kana akkana dhaabee nama nu godhee kan nu jiraachisu jiru sammuu keenya sammuu dhokotaa sammuu conscious mind subconscious mind sammuu jennuun sanii jechuudha. Sammuu keenya kun akka nuti dhaabbannee akka nuti onneen teenya nu dhokottu hafuura akka fudhannu oksijiinii keenya akka nu keessaa bahu ogummaa haarii akka nuti barannu waan adda addaa jireenya keenya guutumaan guutuu kana control godhee harkaan nu qabu sammuu keenya conscious mind da jechuudha. Fakkeenyaaf kutaan sammuu keenyaa subconscious mind kan jennuun kun dhaawannaa onnee teenyaa kan qoxaaxarudha. Dhaawannaa onnee teenyaa kan qoxaaxarudha. Onneen teenya akka rukuttu, onneen teenya akka dhiiga raabsitu, onneen teenya akka kannitu kan godhu kutaa sammuu keenyaa subconscious mind kan jennuun kan. Akkasumatti illee oksijiina baasnee kaarboon dioksayidii baasnee oksijiina fudhachuu kana kan siistama kana qoxaaxaru sammuu keenya sammuu dhokotaa kanaa jechuudha. Afaan keenya, amantii keenya, ilaalcha keenya, jaalala, jibbinsa, amala keenya eenyummaa nuti qabnu, eenyummaa ani qabu guutumaan guututti kan control godhee harkaa qabu sammuu keenya kan sammuu subconscious mind kan jennuun sammuu keenya dhokotaa kanaatitu waan kana dhibbumaan dhibbatti control godhee harkaa qabaa jechuudha. Okay. Sammuun keenya subconscious mind kun akkaataa inni itti waa baratutu jira. Sammuu keenya subconscious mind kun sammuu keenya donqoroo gowwaa sammuu maajii jechuun danda'ama. Sammuu keenya donqoroo yoo dhaaniif conscious mind keenya ani harreedha inni yoo dhaaniif nuti harreedha inni nuti famansiisne sammuun teenya sun ani harreettee tuma famanuu beekti malee ani harree miti annamaa jettee loojikii sii kennu ilman beektu. Bakka ani harreedha jedhee odaaniif inni fitti hime sammuun kiyya sun taqabbalte akka harreetti ijuudha. Ani sareedha odaaniif taate sammuun kiyya sun taqabbalte maal goote akkuma harree ta'u malee ani harree miti ani nama ani sareedha miti jettee loojikii kannite mormii keessa hin galtu waan conscious mind kun itti fitti qofa taqabbaluudha hojiin isii. Okay, conscious mind kun sammuu keenya dammaqaa kanarraa akkamitti beekumsa karaa sammuu keenya dhokotaa kana dabarsina kan jiru hedduu ilma namaa keessatti gaafii waan ta'udha. Ogummaa fakkeenyaaf ogummaa shufeerri tokko guyyaa jalqaba makiinaa oofuu baratu the first day yookaan immoo baatiiwwan jalqabaa san keessatti maarshiin eessa akka jiru, fireenii eessa akka jiru, nadaajiin eessa akka jiru, maarshii akkamitti akka naqan, ifaa taraafiqaa laaluu wantoota akkanaa kanaan biizitaa koontirool godhuu danda'u tarii takkatti akka malee cinqata. Maaliif konsensii sammuu ta'e dammaqaadhaa waan jalqabarra goonaa jechuudha. Yeroo baay'ee nuti gisiidhaanii fi irra deddeebinee waan kana goone sammuun teenya maal gooti irra deddeebiidhaan waan tokko irra deddeebiidhaan gisiidhaanii fi waan kana goote sammuun teenya tun conscious mind yaada tokkorra dhaabbattee turuu hin barbaaddu waan jenneef hojii kana eenyuuf kanati gara subconscious mind kanati jechuudha. Wanni ammoo subconscious mind kanname eenyummaa kan keeti kan ati boodallee ilmaan kan kee itti dhaalchisuu dandeessu, ogummaan anniin qabattee dubbachuu dandeessu, ogummaan ati qabdu, beekumsa ati qabdu, beekumsa sammuu tantee dhokotaa san keessa seena qofa malee sammuu kan kee conscious mindidhaan sammuu tantee dammeessuudhaan wanni hojjettu ogummaa kan kee, beekumsa kan kee ta'uu inuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu shufeerri tokko guyyaa jalqabaa san waan godhu hundaa'u akkanatti sammuu isaa dammeessu laalaa waan godhuuf jecha hedduu itti ulfaata. Garuu giseedhaan fi yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan godheen booda garam dabra gara subconscious mind dabra jechuudha. Gara subconscious mind dabra jechuudha. Sammuu keenya kan dhokotaa sanii dabra. Sammuu keenya kan dhokotaa sanii gisee darbee ogummaa keenya. Ganaa booda inni fireena qabu barbaade fireenee isa akka jiru sammuun teenya fagoo koontirool gootee jirti laaluun ijaanicha laaluun hin barbaachisu. Miilumaan tokkodha. Maarshii lammaffaa sadaffaa naquu akkamitti akka naquu barbaadu asuma taa'ee kanan naqa malee ganaa booda ijaan laaluun hin barbaachisu. Sigalee najaaji kan nus waa hundaa'u maaliif sammuun teenya tun koontirool gootee ogummaa nu gootee ofitti ogummaa keenya gootee nu keessee waan jirtuuf ganaa booda accept nu gootee jirta. Okay, gara fayyaatiin isaa ilaalume subconscious mind kun nama tokko agartanii hin beektanii
hangisee tokko tokko akka malee dhukkuba. Akka malee osoo dhukkubuutii mana hakimaa giseedhaan fidaqee akkuma mana hakimaa ol seenetti doktorri kana qaqqabatetti dhina. Bakka achumatti dhukkubni isaa san dhina. Sababni isaa sammuun isaa tandammeetuun tun yoo mana hakimaa dhaqanii dhintaa jettee wanti kanatiif jecha gaafa mana hakimaa dhaqxee subconscious mind sun akka qaamni keenya kun fayyu kan taasistudha jechuudha. Subconscious mind kun akka qaamni keenya kun fayyullee humna guddaa qaba jechuudha. Akka nuti fayyinu, akka nuti cimnu, akka nuti qaamni keenya kun fayyaa ta'ullee baay'ee hojii guddaa kan taphatu keessaa isa tokko. Inuma doktorri dawaasii kanneef himteeti kan fayyidu. Hakima dawaasii kanneef himti kan fayyidu. Irra guddatti ilmi namaa kan fayyu ofiif of xaggana. Akka sammuun tanteetun akka qaamni kan kee kan miidhame san deebi'ee xagganamu yookaan ammoo wal'aanamu kan godhu sammuu kan kee kana. Fakkeenyaaf qaamni ilma namaa tokko giseedhaan fi murame seeliin dhiigaa adii dafee dhiiga madaa teenya sun itichee giseedhaan fi iticheen booda madaan sun qoola haaree seelii haaree uume akka fayyu nu godha. Kun kan maaliin kan kee sammuu keenya subconscious mind saniin kan kee. Dawaan ammoo nuti gamaa alaatiin fudhannu seelii keenya kana gargaareeti akka gargaartutti gargaareeti waan kan akka inni dafee wanni kun humnatee fi tajaajiluuf godha malee qaamni keenya uumamaan akka yoo dhukkubsatallee fayyuu uumamaan rabbiin nu keessa kaa'ee jechuudha. Akkasumatti amantii teenyallee kan nuti itti gaggeessuu dandeenyu seelii keenya yookaan ammoo sammuu keenya subconscious mind kan jennuun sanii jechuudha. Sammuun subconscious mind kun hagan takka barbaachisaa eega taateen booda ogummaa akkamitti karaa isiititti fudhannaa haa jennu. Subconscious mind teenya tun yaada tokko yookaan ammoo ogummaa tokko fudhachuudhaaf waa sadii isaan barbaachisa. Waa sadiin kana guunnaan gara sammuu teenyaa subconscious mind dabraa jechuudha. Kana jechuun ogummaa keenya akaalii keenya ta'ee akka hafuuf waa sadii ulaagaalee sadiin kana guutuu qaba. Yoo nuti ulaagaalee sadiin kana guunnee hodhaaniif nuti sammuu keenya akka dhokotaa sanii kanneen sammuu keenya san eenyummaa keenya nu gooti. Fakkeenyaaf ogummaa haaraa barachuu yoo barbaade dandeettii haaraa beekumsa haaraa waan ogummaa haaraa barachuu barbaadde ogummaa barachuu barbaadu san irratti waa sadiin kanaatti itti dabaltee sammuu keetti kanneen ati ogummaa san umrii kan kee akka hanga tuututti akkasii keessaan baanetti eenyummaa kan kee taa'ee kan sii qabamu ta'a jechuudha. Takkaffaa digaggam irra deddeebitee waan ogummaa haaraa godhachuu barbaadu irra deddeebitee ati waan kana kan hojjettudha. Irra deddeebitee giseedhaan ati hojjette wanni ati hojjettu tun waan hojjetu tokko sammuu keenya dammaqaadhaan waan hojjennuuf jecha sammuun teenya dammaqaan ammoo yaada tokkorra gisee baay'ee turuu waan hin barbaannee fi ani yaada kana gara subconscious mind kannee ani waan biraatirra focus godhuun qabattee waan amantuuf beekumsa waan nuti irra deddeebinee daleene kana gara sikkanniti. Ammaas wanni san akka zalaalam si biraan baane wanni irra dabaluu qabdu simeeti irra dabaluu qabda fadhii hawwii jechuudha. Waan kana baruudhaaf guggut hawwii itti gammadu bakka itti akka malee jaalachuu gammachuu qabaachuu si galee kana isa barbaachisa. Sadaffaan ammaas viijin yookaan footoo yookaan immoo viidiyoo isa barbaachisa. Fakkeenyaaf ani doktora ta'ee barachuun barbaada. Doktora ta'ee barachuudhaaf jalqaba doktorummaa san barachuudhaaf irra deddeebiidhaan barnoota san fudhachuun narratti dirqamaa jechuudha. Itti deebi'ee doktorummaan barachuu jiru suniifan gammachuu qabaachuun qaba. Fadhii guddaa qabaachuun qaba. Hawwii guddaa fi simeetii kan nuuf hin qabu. Ammaas akkasumatti viijinii kan nuuf hin qabu. Sammuu kiyya keessatti gaafaan doktorummaa kanaan eebbifame eebbi kiyya maal akka fakkaatu beetesabiin kiyya akkamitti akkanaan boonan ani akkamittiin gammadu hiriyoonni kiyya kannaa isaan naa kannaan akkaataan itti badhaafamu guyyaan nuti eebba keenyaa san maal akka fakkaatu akkasumatti illee ammaas gisheedhaan fi rakkataan dhukkubsataan tokko gisheedhaan fi dhufe gisheen dhukkubsataa isa waldhaan gammachuu dhukkubsataa sanii sammuu kiyya keessatti agartee wantoota kana sammuu kiyya keessa kaayaa jechuudha. Bakka wantoota kana giseen sammuu kiyya wantoota sadeen kana giseedhaan fi guute sammuun kiyya dammeexuun tun wantoota akkana miraa fi viidiyoodhaa fi irra deddeebii qabu kana gara sammuu kiyya dhokotaa sanitti dabarsitii jechuudha. Sammuun kiyya dhokotaan san ammoo waan kana eenyummaa kiyya godhee seef naa godhee naa qabee naa ta'anii jechuudha. Kanaafuu jireenya keenya keessatti sammuun teenya sun akkamitti akka isin hojjettu yoo beekne waan ajaa'ibaati. Fakkeenyaaf maashina gatiin isaa
qaalii tokko bitattee mana kaayyata. Maashina kana immoo akkamitti akka itti fayyadamtu hin beektu. Akkamitti akka inni itti tajaajilamtu hin beektu. Calmettee bittee mana keesse. Garuu yoodhaanii fi maashina sana itti fayyadamuudhaan fi beekte galii achirraa argattu galii guddaadha. Akkasumatti kan Rabbiin nu kennes sammuu teenya sana akkamitti akka itti fayyadamnu, akkamitti sammuu teenya akkamitti akka hojjettu, nuti sammuu keenya kana fayyadamnee ogummaa haarii akkamitti barachuu dandeenya, waan haarii akkamitti fudhachuu dandeenya, sammuu teenya akkamitti hojjetti jennee waa'ee akkaataa sammuu keenya kun itti hojjettu yoodhaanii fi barree sammuu keenyatti hojjennee waan addaa taamirii addaa waan adda addunyaa kanarra lafa keenye bira dabruu dandeenya jechuudha. Sammuun keenya dhukkuba nuti ittiin fayyine dhukkuba dooktarriitti nu wal'aanuu hin dandeenye sammuun teenya nu wal'aanuu dandeessi jechuudha. Ogummaa haarii barachuudhaaf waan sadeen kana qabaachuudha qabdi. Irra deddeebiidhaan waan sun hawwuudhaa fi akkasumatti simeetii fadhii waan sanitti qabaachuudhaa fi akkasumatti viijinii fiidiyoo sammuu keetti kennuudha. Waan kana sammuu keetti kenninaan sammuun kan kee sammuu dammaqaa kanarra gara sammuu dhokataa kana si dabarsa. Wanni sun ogummaa kan kee ta'ee si keessatti hafaa jechuudha. Kanaafuu fiidiyoo kiyya kana hanga ammaatti ilaaluu jiraate taanaan akka subscribe na gootu kabajaanis si gaafadha. Akkasumatti hiriyaa kan keessan share godhuuf innis barnoota kanarraa beekumsa fudhatu kan isin jennudha. Ana jaalataa keessan Oromtichaa jedhu kofsus fayyuu hin aariyyuu mijini kofloggoo feesee ajaa'iba ilma abbaan ayyuunaan jaalanii turtii gaarii qabaadha. Haga fiidiyoo biraatti walitti deebinutti kabajaan naaf jiraadhaan isin jaa. Salaamu alaikum warahmatullahi